Munsidoota hundaa firgaati koo qaba waan gaarii agarrin dhageenya ajaa'ibaa ergaati munsidoota naaf dhaqqaba. Munsidoota hundaa firgaati koo qaba waan gaarii agarrin dhageenya ajaa'ibaa ergaati munsidoota naaf dhaqqaba. Ergaati munsidoota naaf dhaqqaba. Nashiidaan nu beeynu hordofnu duratti hadiisaaf quraana dawaa jireenyaati ifaa halkanii fi guyyaa hafne irratti bifa nashiidaatiin fidan daawaaf nuti hamtuurraa wal dhorkuun wal yaamna khayritti hamilee dirrabbii kan goonu waalitti diina diinirraa hiis kan itti ibnuunitti qabsoo mirga keenya sagalee taaneeti ittiin lallabachuu wal dhaggeeffanneeti ittiin lallabachuu wal dammeeffanneeti arraammoo argamti bakka hin dhaynetti nashiidaan naashidaa kunoo taatee jirti nashiidaan naashidaa taatee dhuftee jirti dhaloota jaahilaa jettee lalbiiti nashiidaadhaan dhuftee laal wal arrabsiti nashiidaadhaan dhuftee laal wal arrabsiti nashiidaadhaan dhuftee muuziqaan jaratti bifa nashiidaatiin maalayaan hin deemti maal taatan biyyatti dhiisaa wallee sirbaa ergaati munsidoota naaf dhaqqaba. Kaayyoon isaanii guddaan argachuuf beekamti akkuma jaahilii miidiyaa irratti beekamuuf lakkatu wasaqoota marte baalagummaa ibsee darbe dangaasaati munshinni xixiqqaan akka xiyyaa keetii jechoota bokkootaa kan kaanfattu beekti jechoota bokkootaa kan kaanfattu beekti nashiidaan qindeesse salphatti biyyattiin kaantu waan daranii salphanne dhugatti maal wayya yaa jara qaanofne dhugatti maqaa darasaadha haa eeggannu martee namuu mala yaada anuu meeqaa miti fuudhata margadhee na jajjabeetee nashiida aruuza nuufis baase jettee jedhee rakkataara garii munshidaati taa'aa adabadha taa'aa nu dhiisaate taa'aa adabadha nu dhiisaa jarattee hadiisaaf quraanaa hafassartu dhiirti hadiisaaf quraanaa حافظت ديرتي سيرا إرقماتي صحباف سلفوتي تكا وصوم في دين جلالو ممرتي مالتات يا زولي ديبي أدينتي برد خطاتي يرون كن دربا إرقاتي منشيدوتا ناف دكباي منشيدوتا ندا فرقاتي كون كبا waan gaarii agarrin dhageenyu ajaa'ibaa ergaati munsidoota naaf dhaqqaba. Munsidoota hundaa ergaati koo qaba waan gaarii agarrin dhageenyu ajaa'ibaa ergaati munsidoota naaf dhaqqaba. Ergaati munsidoota